Tijaa. Thank you so much. Argitanii laalaa kamaan rakkoo qaba. Naa laalaa. Naa laalaa faamilii tiyyaatu naa bite. Kunoo kanus naa bitame kunis kanaan dhufe jechuun meeshaa madaamiitiin dhufe jechuun by the way. Maybe baqataan hedduun waan akkanaa arku waan baqattoonni hedduun waan akkanaa waan argitan natti hin fakkaatu. Baroonni akka kiyyaa baqataa taatan laalaa. Asitti naa dhufe by the way ni rifadhe. Shugguxii wayii mana naa fidan jee rifadhe. Isin galee Ingiliffaallee miti Arabiffaallee dubbisuun beeku hankan qubee baasaa jirutti kaameeraa namni narra qabu jira. Maal taate miciyyoon jaaniiti namni na laala jeen dhiise. Walitti illee wali gugguureen dubbisne itti dhiisee rabbi haafee jetuman banii ilaalee jechuudha. Kwa rabbi. Hin bareedu garuu diizaayinii isaa gaayis. Hin bareedu. Hin bareedu miti wallahi. Salaam alaikum Akisha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah maashaallah tabaarakallah sirraa bareedee jira maashaallah siin jenneerra. Galatoomii walla shukran. Galatoomii. Birqiidha ree wallaahi السلام birqiidha. عليكم ورحمة Battaan الله itti birqiidha. وبركاته مكوش. Namni lafarra taa'ee baru waa hedduu haasawaa bara. Osoo samiirra jiraatte hin dubbattu. Ani amma samiirra hin jira beeytanii saniif. Natti birqii ta'e wallaahi waan ajaa'iba isinitti ta'u dhugaan isinitti hima. Ani fafakkeessuun beeku isinii galee hedduu hedduu isii 100 akka qaqqabee akka qaqqabee ilaala. Waan namni tokko kabajaan mana sii fide tokko si kabajuun waan takka bara. Nama kabajaa qabu namni kabajee waa bitaaf miti. Akkasii hin dogongoree egaa isin dogongorre yoo dogongorre dogongorre. ራሱን ያከበረ ሰው السلام ሁሉ ቦታ عليكم ተከብሮ مكوشي. ይሆናል ይኖራል። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። أكم جرت حبيبتي غالي. ነጋ ወላሂ አልሐምዱሊላህ نقاكيتي. ነጋ ወላሂ ድራ ما شاء الله تبارك الله بقى قمدي وهند بقى قمدي بقى ربي نسي قمد شيسه نولي هدو سي قمني جراك كفامليتي هدو سي جالنا هدو سي كبنيا آه ندق هذا جتشتي جتشوني جتشونا آه horaa bulaa carraa kanaan baga milkooftanii bu'aa bayii hunda bira kuttanii baga wal fuutanii baga wajjin milkooftanii አሚን አሚን milkaayaa isiniin jedha waan biraa waan jedhan qabu wallaahi hedduu tokkoon isinii gammanne wallaahi. ወላሂ ገለቶሚ ሹኩር ሉቡቲ አሚን አሚን Nuuf jiraadhaa faamiliin ol bayaa yoo isinitti tole ol bayaa ol baasaa warri mudiitaraa carraa warri kongaraa hin jedhini kongaraa jedhaanii walumatti qabaa walumaa gala. Maashaallah makkuush wallahi hedduu sirraa bareeda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Baganuu gammaddee maatii teenyaa sitti xiqqaata siin jenna. Nuti silaa karaa keenyaan kana oolu si godhuu barbaanna inshaallah. Hidda si jaalannu zaabaa miti osoo lubbuun namaa kannamtee lubbuu siif kannina waan taateef baganuu gammaddee nutulleen hedduu sii gammannee siin jenna. Bikka faamilii billaachaa jettee tana faamiliin billaachaa hedduudha. Nuti faamilii jaalalaati nama muraasa tokko akkasuma nu beekii siin ja'a. Inshaallah waan hundaafuu. እሺ Baga gammaddan እሺ faamilii አየ isinis. Ayye. ቶሪ አየ ብሬዱ እኮ Shukran wallahi galatooma. Okay. Dubbadha dubbadha. Salaamu alaikum Makush. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirta qashtuu teenya bakka jiraatte, maashaallah maashaallah, akkam sirraa bareedoo. Galatooma wallahi, shukran shi. Warri waan kana Warqiitu warqii uffata habiibtii, sitti xiqqaata dhugaa rabbii kun. Hedduu naa galatooma ayyee, wallahi shukran. Galatan qabu yaa qabaannee kanaa ol sitti akka jaalala siif qabnu dhugaa rabbii kanaa ol goona. Namni waanuma qabu namaaf godha. Ara wallahi wanta kanaa gadillee yoo ta'e ani nam tokko yaadee, ilmi namaa tokko yaadee waan sii fidee barri namni kun boru waan guddaa na siif godhaa jechuudha. Kennaan xiqqoo hin qabdu dhugaa dubbachuudhaaf. Yaanni sirriidha, kennaan xiqqaan qabdu, garuu akkatti yaanne wal jala nu jalaa buute guyyaanis. Kanaa mitiyyuu siraa surpriseiin keenya. Ara wallahi akka malee surprise taane, humaa yaadina wallahi. Humaa yaadina. Waan namatti gammadu keeti, gammachuu kee barbaannaa bittii teenya. Yeroo Akka hunda malee akkanatti fuula kee ifaa arguu barbaannaa siin jedha. Hayyee haadha koo, shukran. Dubbadha family. Ibsadha, gammachuu keessaa dabarreetu uummanni akka malee gammade har'a, gammachuu dhugaa rabbii family. Maawubaa dubbadhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa habiibtii, baga gammaddee, congrats hin jenne. Thank you lubbutiyya, shukran. Xiqqaata galatoomii. Kun wallaahi kana olis siin malaa, bika guddoo sii qabna, hedduu si jaalannaa wallaahi, jechatti siin ibsinu, jecha sii ibsinu hin qabnu wallaahi. Nuti family billaachaa hangii family billaachaa keessa family jaalalaa jira. Ijoollee hanga saahibbanii jechuu, wallaahi hedduu takka siin bonna, hedduu si jaalannaa. Ay, isin jaaladha, shukran, hayyee galatoomaa. Warahmatullahi wabarakatuh Makush. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa fayyaa jirtaa? Baga jiraatte obboleettii teenya qaalii fi kabajamtuu, kanaa olii sii mala, hedduu si jaalladha. Nuti familyn tantee tajaalalaa keessahuu siif jirra. Abshir obboleettii teenyaa siin jenna. Galatooma galatooma wallahi, shukran. Hedduu galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkishaa, congra. Thank you, thank you lubbuu, shukran. Isinillee familyn teenya hundumtu keessanuu bagaa gatii keessan argattanii, galatooma alfaadhaa. Family jaalalaa. Family kabajaa malee jibbaa hin qabne, asumaanuu hedduutu akkasii jaalannaa, hedduutti kabajnaa. Siin boonnaa yoomiyyuullee taanaan umrii nuuf dheeradhu, gammachuu kee malee wanna takka kana boodatti illee sitti Amiin. Xiqqaatu. Amiin amiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maakii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa? Nagaa nagaa, fayyaadha. Alhamdulillah. Baga gammaddee, nuti gammachuu ta'eef feena, gizee hunda akka gammaddee nu jiraattu feenaa. Hedduu si jaalannaa. Nuti immoo family jaalalaati. Nuti jaalala sanuu isinirraa barree baay'ee isin jaalannaa. Akka kanaa olii gammaddee jiraattu feenaa. Ammallee karaa fuula duraatillee si wajji jirra, nuti yeroo hundaa si jaalannaa. Nuuf jiraadhu. Hayyee family jaalalaa, galatooma, shukran. Galatooma hundi keessan. Dubbadhaa warri hin dubbanne. Of guddisi yaa mul'atu, warqiin akkana garanatti of guddisi mee lubbu. Post godha. Akka ajaa'ibatti. Wayyee maabubaa koo. Fayyitee laga si Maal guddatu jedhesa? Usi kaayaa bu'aa sitti naasofnu isa. Dhufnaan fayyitee sama abuba masiin. Ni dhukkuba ture. Maatiin liibiis jirti jennaan inumaan fayyadu gaa rabbi utaaleen ka'e. Ay, baga rabbi si fayyise wallaahi. Baga fayyite wallahi. Rabbi gaditti fayya nama tokko ta'uun kiyyatti gammadeen jira. Baga fayyite. Roozaa dubbadhu. Bakka hundumaa ijoolleen reefu xiqqoo waan turteef Kabajni namaa gubbaa waan Wayyoo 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 maakii tiyya wayyaa maakii tiyya way siif hin gammadee baga issay wallahi. Akka Kullee kanatti bireedduu I jaalladha. love you habibti. Wallahi siif hin gammadee maakiyyee. Galatoomi lubbuu tiyya Eid Mubarak. Baga waliin nu gee lubbuu wallahi laazim amma hadiyyaan tiyya hafe gaa. Hadiyyaan tiyya hafe. Hadiyyaan tiyya tafe. Oh, thank you wallahi galatooma hundi keessanuu. Abshir si bira jira wallahi baga gammaddee ammallee jaalalamaa rabbi siif haa kennu itti si haa dabalu ija namaa sirraa haa qabu adawwii ta'e cilee bishaan buute si haa godhu. Wallahi gubbaa si aansu hedduu wallahi akka mataa kiyyatti si gammadee maakii ta'e dhugaa rabbii miidiyaadha jechuufi miti miidiyaa irra hin kaanne nama miidiyaati. Galatoomi. If goggodhuun fadhu si galtee kanaafuu hedduu si gammade wallahi wal gubbaa si haa dabalu bultii barakaa qabdu ilmaan diin rabbi siif haa kennu. Amiin amiin. Amiin kullee. Akkas kabajaan umurii ta'e guutuu as gubbatti uummata kan keessatti kabajamtee akka jiraattu siif hawwa hayyee. Amiin amiin lubbuu tiyya galatoomi shukran. Amiin. Hayyee galata ulfaadhu. Ciao. Hayyee haadha koo. Warra carraan arganneef carraa kenninaa hin buufna bakka faamiliin zaloo jiraate. Alhamdulillah barakaatu maaki. Hayyee hayyee tole. Maakisha akkas ijoolleen reefu waan hin turreef illee reefu warra turanii hin dhufanii hundumaaf jabaadhu jabdu teenya nutiif dura silaalla yoomiyyuu jajjabaadha hundumti keessanuu faamiliin keenya immoo asumaanuu galatoomaa ulfaadha kabajaa keessanii fi wanti hundi keessanuu namatti tola yeroo kamuu gandummaan nu keessa hin jirtu gosaan wal qooduun hin jiru amantaan wal qooduun hin jiru wal kabajnee waliin deemuu malee soo kanaafuu hedduu takka isin jaaladha faamiliin teenya jiraadha ammas dabala. Galatoomaa ulfaadha. Atis nu jiraadhu bareeddu ta'e turtii gaarii qabaadha. Hayyee hayyee lubbuu tiyyaa shukran shukran galatoomaa warri dhuftan hundi keessanuu shukran. Hayyee Yaa makkoo nuuf amantii keenya jiraadhu. keessatti ol ka'anii nama Jiruu gaarii jiruu bareedduu nuuf jiraadhu siin jedha habiibti qaalii. Obboleeyyan keenya faamiliin keenya hedduu tokko nuuf galatoomaa isin jaallanna isin kabajna wallaahi akka mataa kootiitti alaraasii mataa kiyyarra jirtanii akkasumas warroota wallaahi hedduu nu keessatti hamilee hedduu nutti horanii Roozii Ooroo, Roozii Usulee akkasumas Oromiyaa caaltuu hedduu jiranii wallaahi ijoolleen jajjabooni rabbiin isin haa jajjabeessu galatoomaa nuuf jiraadhaa. Makkuush ta'e nuti si wajjin jirra rabbi wajjin nuuf jiraadhu fayyaa nuuf ta'ii siin jenna si jaalanna yoomiyyuu. Amiin amiin Salaamu galatoomaa. alaikum. Kana jechuun kiyya immoo baay'ee na gammadee wanta isin naaf kennitanitti jechuu barbaachuu barbaadeetii hedduu galatoomaa. Wallaahi gammachuun ati nuuf gammaddee iyyuu gahaadha. Wallaahi shukran. Gammachuun ati nuuf gammaddee gahaadha ol kaateetiniin jechuu wallaahi hedduu si gala hedduu si jaalanna. Nuuf gammaduu keenyatti hedduu gammanna nullee nuuf jiraadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Amartiyyee welcome lubbuu. Shaabibti. Makiyyee bas nutis ni baana warri carraa harkatiin kottaa faamiliin seenaa makiyyee nuti si jaalannaa si wajjin jirra yeroo hundaa'u wadafiit jennee habiibti ijji si ilaalte cilee bishaan buutee nuuf jiraadhu. Nagiyatti. Amiin amiin lubbuti shukran. Hayyi. Faamilii yoo jiraattan ergadhaa. Maatii salaamu Ergadhaa alaikum. warri jirtan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddee biratti hedduu si jaalannaa.